Dhiisi warra gammachuu kee arguuf fedhan qabaanne, warra hamaa kan kee malee gaarii kee hin dubbanne, warra gadda kee sirbee gammadee ol utaalu, warra funyoo jibbaan qabee toosisa kaalu, warra galata hin beekne oolmaa kan kee dagatu, nama rakkina ulee boodarra si baqatu, warra kufaatii kee malee guddina kee hin agarre, warra si kuffisuuf takkallee garaan hirre, dhiisi too bira tarii of eegimee adaraa namarraa fagaadhu ilaalimee fuuldura. Siif ta'ee sin barbaadu jettee erga deemte narraa waan yaadde argattee baafattee reefira. Siif ta'eeree jiruu hundi siif mijatee isa ana caalu akkami argattee? Achumaan turtamoo gaabbitee ta'u dhufta akka na jijjiirte isas ni jijjiirta. Yoo siif ta'uu dide ammas akka duraa har'as ni barbaaddaa fira isa haaraa. Haaraa soqaa jirtaa ammas sitti ka'ee namuma barbaaduun akkami siif ta'ee? Nagaatti. Hin dhufu lammaffaa si bira hin ga'u michooma barbaadee si bira hin taa'u. Fagaadhee deemeera ani karaa kiyya na barbaaduuf jettee maaliif dhabda fayyaa? Bakka ati jirtu gonkumaa hin dhufu anis si amanee harka kee irra rafu. Nagaatti qajeelee atis nan barbaadiin ana na dagadhu waa'ee kiyya hin yaadin. Ni jiraaree isa garaa keetii kan baastee itti himattu waan si keessa jiru kan itti baafattu ni qabdaaree fira kan dafee siif dhufu si bira qaqqabuuf kan siif jedheef kufu ni jiraaree namni kan qoodduuf iccitii kan argaa kee hin baqanne si dhiisee rakkootti ni jiraaree ofii kan du'u bakka kee inni sin daganne ta'uudhaaf furtuu kee. Rakkataan firan qabu deegan hiriyaan qabu ta'us inuma jiraata rakkoo isaan dadhabu ni carraaqqatan taa'u maalitti ta'a silaa rakkoon isaa hammaattus ofiif qabatee bula. Mana ormaa hin naqu ni jiraata mana isaa yoo dhaqes mana ormaa eenyutti isa dubbisa. Hundatu ittiin odaa namuun gaafatu nagaa rakkoo isaa qabatee kophaa isaa ni fiiga. Bara tokko tokko inni fafakkeessu wabiidhaa argata inni dhugaa qabu haqa isaa hanqata. Osoo dhugaa qabuu murtiin adabama balleessaa isaa malee gaadidhaan hidhama. Osoo dhugaan beekin namni immoo murteessa nama dhugaa qabu yakkamaa taasisa. Namni ati abdatte yoo dugda sitti galee amalas yoo jijjiirrate takka lama bulee siifan jira jechaa yoo fagaate sirraa abdii irra keessee yoo eegde hundarraa ijaan hin agartu yaada eegda malee inni dagateera duraan jedhus tole lubbuun jiraachuu kee sirumaa hin yaadatu homaa quban qabu haala keessa jirtu nama eeguu dhiisii dafii of yaadadhu abalu hin jedhin ofumaa abdadhu. Ni jiraaree firri firri guyyaa golfaa namni guyyaa rakkoo silaa nama deeffa gingilchituun namaa rakkoon yeroo dhufte ni jiraaree abbee namni si gaafate abshir kan siin jedhee jabaadhu siin jedhu ol baatee mul'achuu kami inni fedhu isa si cinaa moo isa fageenyati isa kami laata kan abdattu ati. Jireenyi dachee kanaa filannoodha beektaa? Sababni isaa maali beektaa? Filattee jaalachuu dandeessa, filattee nyaachuu dandeessa, filattee dhuguu dandeessa, filattee jibbuu dandeessa. Kanaaf filannoon kan keeti akkaataan itti jiraattu. Obboleessa kiyya, kan si faana jiraachuu barbaade faana jiraadhu. Kan sirraa fagaachuu barbaade irraa immoo fagaadhu. Kan si jaalatu jaaladhu, kan si jibbe immoo jibbi. Jireenyi kan dhuunfate yoomiyyuu kan walii ta'ee hin beeku. Abbaa warraa fi haadha warraa taatanii wajjin jiraachuu hin dandeessu. Kanaaf dirqama hiriyaan ta'ini dirqama siif hiriyaan ta'u abbaan barbaade mataadhaan haa dhaabbatu ati jireenya kee itti fufi. Bariin kaayyoo qabee milkeessuudhaaf kaata bu'aa dhamaatii isaa hiree isaa nyaata. Hiree isaa tolfachuuf dhiigni isaa danfee garraamii meeqatu karaa irratti hafe. Kan fiigee hin quufne karaatti danqamee meeqa karaatti hafe booda dagatame. Meeqa ta'inna laata lakkoofsi beekamaa? Iccitiin milkaa'inaa namoota hedduu jalqabbii bareeda osoo hin taane xumura bareeda qabaachuudha. Fakkeenyaaf atileetiin baay'een isaanii jalqaba hundi isaaniiyyuu sirriitti jalqabu, seeraan jalqabu. Garuu kan xumura isaanii tolchanii bareechan mo'atoo ta'u. Kanaaf atis jalqabbii keetiirra xumura kee seeraan bareechi hojjedhu. Xumura kee irratti seeraan xiyyeeffadhu. Isatu milkiitti si geessa waan ta'eef. Sababni isaa seeraan jalqabdee xumuruu yoo dadhabde gidduu irratti yoo adda kutte milkaa'uu hin dandeessu. Ilaa jireenya irratti kan milkaa'uu dandeessu waa lamaa odda baafatteedha. Firaa fi diina kee. Namni baay'een fira fakkaatee si wajjin bubbula. Fira fakkaatee sitti hiiqa. Hiriyaa fakkaatee si wajjin jiraata. Garuu kan inni si baatu kiyyoo sobaa summii sitti baatee si nyaachuudhaaf, si qalachuudhaaf, si gombisuudhaaf boolla sitti qota. Kanaaf eenyutu hiriyaa dhugaatii, eenyu fira dhugaatii, eenyu gaafa rakkoo kee si jira, eenyu gaafa waammatte si dhufa. Namoonni baay'een baay'een isaanii gaafa gammachuu kee qofa dhaabbatanii gaafa ati gadditu, gaafa ati rakkattu, gaafa ati salphattu salphina keetirratti salphina sii dabalanii si biraa fagaatu. Kanaaf adda baafadhu. Kana goote taanan jireenya keetirratti hin milkoofta. Akkan sin amanne gocha keetan shakka, akkan sin dheeffine jaalataan ta'e kaa murteessuu dadhabee waa'ee kiyyaaf keetii homaa na rakkise ilaalus addatti. Akkan sin jaalanne badii hedduu qabda, akkan sin jibbine si jibbaan si yaada. Sitti madaquudhaaf sirraa shakkiin qaba, suma jaaladhee tan gocha kan kee jibba. Amala kee badaa akkamiin geeddaru, isa gaarii bitee kan ammoo gurguru. Guyyaa tokko tokko jecha namaa sodaan kaayyoo qabu dhiisa, hiree namaaf jedheen of jala dabarsa. Gurra itti kennee nama dhaggeeffadha, jecha namaaf jechan galma koo dagadha. Kan namaa amaneen isa kiyya shakka, karaa deemuu qabuun gadhiisee toosokka. Kan kiyya utaaleen kan namaa fakkaadha, of amantii dhabeen jechoota sodaadha. Namni jechan dhiisu gaaris badaas ta'u, sodaadheetis dhiisu inuma haasa'u.